Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan nagaa jirtu keessanii ani nagaa kooti. Nageenya bira jiru akka isin biras jiraatu abdii qaba. Eeshaas manoota chaanaalee kootiif haratata subscribe share like gochuun dagatinaa isinan jedha. Harammootu ijoo jaalalleen kan kee dhugaan si jaalata yookaan akka si jaalatu beekuudhaaf yoo waan kan sin jedhe yookaan seef raawwate qofaadha. Isa muraasa hojiin ilalla isinan jedha. Inni tokkoffaan sitti gammada sin jedhamuutu yeroo baay'ee deddeebi'ee siif hima jechuudha. Akka jireenya isaa keessaa asii jiraachuu keetiif akka sitti gammadu akka isa boonsitu karaa marattu si argachuu isaatti akka sitti gammadee bakka darsisa jedheetiin jireenya gaarii si wajjin jiraachuu of fuuldura isaa sitti haasaa jechuudha. Ana osoo hin taane nuti hin jedha malee. Ni jira jechuudha yeroo tokko osoo masajjaasoo namni tokko jireenya ofii adda ofii oofachuuf yaala jechuudha. Inni garuu irra deddeebi'ee sitti hima jechuudha. Sitti gammada akka ati saalfachiisne yeroo maraa yookaan immoo akka simboonu irra deddeebi'ee akka sitti gammadu sitti hima. Jireenya kan koo keessa waan ati jirtuuf bare hooma takkaayyuu alhamdulillah sin jedha jechuudha. Sitti hima yeroo baay'ee irra deddeebi'ee akka sitti gammadu. Sin jedha. Inni lammaffaan immoo irra deddeebi'ee siif dawwala yoo sin jedhu kana himmoo ni jira jechuudha. Shamarreen takka tokko dhiirri dawwalee fiitiin hin jedhu. Kuni maaliif dawwalaa oola? Nuti beeytanii kan nu barbaadu kan nuun bilbile duukarra hiraarra jechuudha. Yeroo baay'ee kan nuun bilbile kan nu quba nuun qabne jechuudha. Kan nu dagate duukarra hiraarra jechuudha. Kan nuuf bilbilu jalaa inumaayyuu hin kaasnu dhugaan jirtu kanuma jechuudha. Yeroo baay'ee namni tokko nu barbaade garuu nuti beekuu fi dhabnee irra deddeebi'ee namni sun nu dawwala jechuudha. Fakkeenyaaf garuu nama sanii inni gonkumaa beekuu hin dandeenyu jechuudha. Namni si jaalatu irra deddeebi'ee sagalee kan kee dhaguu barbaada. Garuu kan nuti yeroo baay'ee irra duukarra fiinneetiin hin jennu kan himmootiyyuu boonnee fi hiraarree fi ofii keenyaa of wallaallee hanga jennu duratti kan geennuuf nama akkamiiti nama nuuf hin dawwalle nama quba nu qabne yookaan himmootiyyuu jireenya yeroo qofaaf kan nuti haasoo barbaadu duukarra yeroo keenya gubnee hiraaraatiin hin oolla. Osoo kan nu barbaadu baay'een jiru osoo kan sa'aatiin nu dawwalee sagalee keenya dhagahuu barbaadu jiruyyuu jechuudha. Kanaafuu dhiirri tokko irra deddeebi'ee siif dawwala. Yeroo baay'ee ani yeroo hin qabu sin jedha dhiirri tokko as hin jaalanne. Ani yeroo hin qabu. Kana jechuun himmootu yeroo hin qabu jechuun siif yeroo hin qabu malee inni yeroo hin qaba garuu sa'aatii siif kennu waan hin barbaanne qofaaf. Kanaafuu yaadis nama yeroo siif kennee sochi haasee yaadisa jijjiiru siif wayya malee kan siif hin dawwale kan si cufee ollaarra osoo taa'u siif hin dawwale maalirraa goota? Maaliif sammuu kan qabu dhukkubsiteetiin hin jedha ollaarra jira sitti hin dawwalu. Bakka ati sadagadhu kan si dawwalee kan si jaalate sin jedha. Sajjammar dhiirri yoo si jaalate si wayya ati shamarreen jaalachuu manna jechuudha. Maaliif jennaan jireenya kan kee gammachuun jiraachuu hin dandeettu ati jaalattee ittiin jette taanaan jechuudha. Kanaafuu tokkoffaa dhiirri jaalatuu qabaata. Dhiirri tan jaalattu osoo hin taane kan jaalate duukarra deema jechuudha. Isa jaalattu osoo hin taane kan jaalattu duukarra malee inumaayyuu ta'a isa jaalattu gontuu fedhoo ta'e warqii abbaa fedhoo fakkaate sin jette gonkumayyuu ofiisiitiin jaalattini duukarraa nu jechuu hin danda'u. Haadha manaa yookaan jaalallee isaa godhachuu hin danda'u jechuudha. Yeroo baay'ee dhiirri kan barbaadu kan ofiisaati jaalatu malee kan isa jaalattu miti. Kanaafuu ati himmootuyyuu yeroo inni kasii dawwalee jedhu yeroo namni tokko siif daddawwalee jedhu akka si barbaade hubadhuuf jechuudha. Akkasin jedha inni sadaffaa sitti dhiyaachuu barbaada. Sitti dhiyaachuu barbaada yoo sin jedhu mootiyyuu dafee jechuudha. Sirraa fagoo yoo jiraateetiin hin jedhis akkamitti akka si argachuu barbaadu jireenya mijeessa jechuudha. Haala jireenya keessanii halaalarraa ta'uu danda'a fageenya ta'uu danda'a jechuudha. Kanaafuyyuu fageenya san immoo akkamitti akka kaleessuu qabaatu hanga danda'e tokko jechuudha ni xaara. Jireenya keessan isin jidduu jiru fooyyessuudhaaf jechuudha. Kanaafuyyuu sitti dhiyaachuu yoo inni barbaade sin jedhu daddafee si argu yoo inni barbaadu mootii ati waan biraa sitti fakkaate dhugaa qofatti dubbadhu jechuudha. Jireenya kan kee keessatti dhugaatti dubbadhu hin sobini si argachuu isaa xaaruun immoo uummata akkasii ta'annoo sin jedhu jechuudha.
kan ati maaliif jechuu dandeettu na argachuu maaliif barbaade inni kan jedhu yoo waan ho'ii sobdee waan san hanga sirreessitu yeroo sitti fudhate situ beeka jechuudha. Garuu iyyuu dhiirri tokko si argachuu yaaduun baay'ee tokko gaariidha jechuudha. Maaliif jennaan hangam jireenya isaa hanga ati jireenya isaa keessa seentee si arguuf waan sitti gammadee si barbaadu qofaaf jechuudha. Kanaafuu yoo ati immoo gara biraatti hin fudhatini yoo inni daddafee si arguu barbaadu sin jechuu barbaada. Inni arfaffaa si gammachiisa. Siif yaada. Si qaqqaba jechuudha. Si gammachiisuu sin jedhu amma fakkeenyaaf ni jira jechuudha. Namni tokko silkii maa yoo ati bilbiltee fiitiin hin jette biizii fa'aa jedha wanta fedhe jechuudha. Osoo immoo wanta fedhe sirra raawwateeyyuu garaa hin nyaattu jechuudha. Garuu dhiirri si jaalateetiin hin jedhe siif laafa. Garaa ofii dabarsee siif kenna jechuudha. Akka waan inni miidhameetti miidhama kan kee akka waan ofii isaatii miidhamutti yaada jechuudha. Garuu sin jaalatu taanaan hoo hanga fedhe si gammachiise si gaddisiise rakkoo isaati jechuudha. Yeroo ofii isaatii barbaade bichaatti yoo waan ho'iitiif si barbaade sin jedhe sanitti si dabaluu danda'a jechuudha. Hin beekamu. Sa'aatii ofii isaatii qofa si barbaadetti ni jira jechuudha. Dhiirri tokko mee yaada jechuudha. Jireenya keessan keessa isinitti dhufee ta'uu danda'a. Ni deema. In cadhistaatis ni deebi'a yeroo ho'i yoo deebi'etti waan ho'i sitti qabata wanta ho'i akka raawwattuuf jechuudha. Kana jechuun immoo baay'ee tokko namatti ulfaata jechuudha. Ati yeroo kana waa'ee isaa kan beekne inni immoo tuyyuu deemee gara fedhe deemee dhufee atin jaalatta uummata akka gochuu hin dandeettu hin taqabbalta jechuudha. Waan jaalattuuf asheettaa waan inni sin jedhu maraayyuu. Deebi'ee deemee jireenya kan kee keessatti waan ho'i sitti qabata waan ho'i akka raawwattuuf jechuudha. Dhiira akkasii saniifaa ofirraa fageessi jechuudha. Kanaafuu kan si gammachiisu kan siif yaadu kan miidhama isaa akka miidhama ofiitti ilaalu jechuudha. Dhiirri yoo si jaalateetti miidhama kan kee hin fedhu miidhama isaa yoo si miidhayyuu akka waan ofii isaatii miidhametti yaada waan ta'eetiin jedheef sirraa fagaachisuu hin barbaadu sis miidhuu hin barbaadu jechuudha. Yeroo silkii maa yoo si dabaleedha bakka waan ati na wajjin haasawati jetteen jechuudha. Silkii kan kee keessa bulee oolu xiqqoo malee itti hin jedhu jechuudha. Maaliif jennaan si jaalata waan ta'eef kan biraa qabu waan ta'eetiin jedheef jechuudha. Jaalalleen yeroo baay'ee silkiin isaa biizi jedheetiin hin jedhu yookaan immoo tuyyuu nama ati jaalatte ho'i jechuudha. Silkiin isaa yeroo baay'ee biizi yoo sin jedheetiin hin jedhan namni sun akka rakkina ho'i qabu hin dagatin jechuudha. Biizi jedheen yoo daddafee dhufeetiin hin jedhini rakkina ho'iitu jira. Maaliif jennaan bara akkana bebaluu hojii haasaa tureetuun akkasiitiyaa sin jedha jechuudha. Ati eeshima jettan garuu miti waa biraatu jira jechuudha. Kanaafuu wanta akkasii yoo jireenya isaa keessas yaannoo jedheetiin jedhu nama akkasii qorachuu qabaata jechuudha. Kanaafuu kan si gammachiisu kan siif yaadu kan si qaqqabu karuma ta'e kamiyyuu akka ati miidhamtu hin barbaadu miidhama ati miidhamtu san immoo miidhama akka ofiitti waan laaluuf si miidhuu inumaayyuu hin barbaadu jechuudha. Inumaayyuu jechuudha. Hanga danda'e tokkoon irraa of orgaa jechuudha. Dabarseetiin inni kan isaa siif kenna malee kan keessarra hin barbaadu jechuudha. Ofii isaatii dabarsee of siif kenna malee jechuudha. Kanaafuu ati immoo kan inni hagastiif raawwate yeroo san lama ta'uufii dandeetta jechuudha. Inni shanaffaan si amana. Si amana yoo sin jedhu immoo bakka si shakku wantuma fedhe yoo ati raawwatteetiin hin jette waan si jaalatuuf waan akka ati jaalattus waan beekuuf si amana. Jireenya isaa mootuyyuu wanti amanamummaa caale hin jiru jechuudha. Jireenya jaalalaa keessatti wanti amanamummaa caale gonkumaayyuu hin jiru jedhee hin yaadu jechuudha. Namni tokko yoo jireenya jaalalaa keessatti waliin amananii jireenya ofii gonkumaayyuu jiraachuu hin danda'u. Kabajaa walii qabaate yoo walii hin amananii amanamummaa yoo hin jiraatin imaayyuu jireenya jaalalaa baay'ee hangas mara jedhee hin assaabu jechuudha. Kanaafuu inni si amana wanta fedhes yoo ati raawwatteetiin jette si amanuu isaa hin dhiisu jechuudha. Maaliif jennaan si jaalata badina irratti yaada jedhee waan si yaadne jechuudha. Ati mootii daraa yeroo inni si amana sin jedhu san caala amanamtuu fi ta'aa deemta jechuudha. Maaliif jennaan innuyyuu si amana badii tokko akka inni sirratti argu waan ati feeneef badii maayittuu yoo jiraatte irraa of argita jechuudha. Maaliif wanti inni si amane qofaadhaaf jechuudha. Kanaafuyyuu dhiirri si jaalatu si amana si jechuu barbaadetu. Jahaffaan waa'ee kan kee beekuu barbaada. Waa'ee kan kee beekuu barbaada sin jedhu warra kan keetti wal baruufidha. Yeroo ammaa kana warraanuyyuu wal baree gartuyyuu namni baay'een kan miidhaa namarraan geessisaa jiru baay'eetu jira jechuudha. Ani kamaayyuu hidhatee geesse
keessattuu jireenya biyya Arabaa keessatti kan qarshii irraa nyaatee dhiisuu fa'aa osumaanii kan walirraa qabanuyyuu jireenya isii mara balleessitiin kan dhiisu baay'ee jiru jechuudha. Namni tokko garuutuyyuu waa'ee kan kee beekee yookaan immoo haadhaaf abbaa kan kee baratee fi jaalala dhugaasiif qaba jechuu miti jechuudha. Kanaafuyyuu ati walumaa qabatti namni tokko si jaalate waa'ee kan kee beekuu ni barbaada. Eenyuun akka ati taate maalnatti kan keessi qorata karamirraa akka ati dhufte wantuma kan kee maraayyuu beekuu barbaada jechuudha. Wanta zuuraa kan kee yookaan immoo si cinaa jiran maraayyuu nama maraayyuu jechuudha beekuu barbaada. Kanaafuyyuu haadhaaf abbaa kan keetii wal baruu barbaada. Hanguma fedhes yoo ta'e garuutuyyuu yoo nikaa irraa hin qabne yookaan haadhaaf abbaa manaa yoo hin ta'ini ati hanguma fedhe yoo ta'e itti of gadi hin dhiisin amanamummaa guutuu irra hin kaa'in. Kana qaama carrasha irratti siif andhaameetiin jedhu maaliif jennaan jireenya ammaa keessa jiru kana keessatti baay'ee of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Jireenya jaalalaa keessatti baay'ee keessattuu shamarran irra wanti sa'aatii ammaa kana keessa gahaa jiru daran kan cime yookaan immoo daran kan babal'achaa jiru yoo ta'e argameetiin jedhu. Kanaafuyyuu kana jechuun shamarran yeroo baay'ee kan miidiyaa irratti suuraa isaanis ta'e karma ta'e kamiinuyyuu adeemamu ni argina jechuudha. Kana jechuun immoo nuti baay'ee of dabarsinee kennuu jaalanna. Kana jechuun jaalala nama hin taane yookaan nama jireenya keenyaan hin malletti jaalalaaf wajjin jammarratiniin booddee keenya mootii salphina yookaan rakkannee hin jenne jechuudha. Kana jechuun ati jaalattee waan feetiin raawwachuu fi dandeetta. Gaafa jaalala sassi wajjin keessee waan barbaadu sirraa hun dhabeetiin jedhee wanta duraan ati gootuuf yookaan raawwachuu fi didde yookaan immoo jireenya jaalalaa keessatti yoo waan tokko waan duraan raawwattuuf ati raawwachuu fi didde gaafa sana wanta ati hojii raawwatte ciitee kan kee mara baasuu danda'a jechuudha. Kanaafuu ati hanguma fedhe yoo ta'e hanga qaama wal bira geettuu deemu. Waa baay'ee irraa of qoxxubii siin jedha kuni dhaamsa kan kooti jechuudha. Kanaafuu of qusadhaa waan keessan mara jireenya biyya Arabaa keessa jiraattanii waan keessan mara dabarsitanii dhiira tokkoof hin kenninaa. Hanga fedhes yoo jaalattanii jettan kana dhiirri ni jira jechuudha. Yeroo ammaa kana keessatti maaliif kan isiniif dhaabanii macarashaa irratti fakkeessatiniin kan nama nyaataatti hin jiru sa'aatii ammaa kana keessa baay'atee jira jechuudha. Dhugaan jirtu kanuma jechuudha. Hunda jechuu kan kuutii miti. Fakkeessee dhiira dhugaa fakkaatee dhufeetiniin kan mujirima ta'eetiniin si mujirimeessee wanta ati qabu sitti mujirima ta'ee wanta ati qabdu mara sirraa nyaatee qaama kan keessa fiixee bira deemu baay'ee jira jechuudha. Maalnatti isaa osoo hin beekin bineensa guyyaa akkasitti ta'e jechuudha. Kanaafuu ati nama akkasanii ofirraa eegi ni jira jechuu barbaadeetti hunda jechuu kan kooti miti. Noof walchaa horii dhiiraa jechuu kan koote. Maaliif jennaan dhiira baay'ee qabna qaalii. Dhiirri gadheen immoo kan fuura namaa bichaa jaalatu baay'een guutee jira. Yeroo ammaa kana keessa daran waan babal'atee jiruuf nama akkasii sanfaarraa rabbiin isin haa qabu. Isinitti iyyuu hin qabini isin jedha nama dafqa namaa barbaadu osoo hin taane kan dafqa ofiitiin bulu rabbiin isinitti haa qabu. Isin jedha hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti subscribe share like gochuun dagatinaa isin jedha.